16ffaa haadha manaatiif nyaata afaan kaayuu kami tola. 14ffaa namaaf gammaduu, namaaf hinaafuu dhabuu. بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleen Islaamaa bakka jirtanitti Rabbi subhaanahu wa ta'ala nagiyaa fi fayyaa isin biratti haa dhiisu. Inshaallah arraan tana sadaqaarraa dubbanna. Inshaallah irra guddaan keenya sadaqaa horii yookiin maallaqa kiisha keenyarraa baasnee namaaf kenninutti beeyna. Arraan tana odoo ati maallaqni kiisha kee keessaa hin baane, odoo ati kiisha kee hin xuyne ka sadaqattu, sadaqaa akka sadaqaatti siif deemu, akka nama maallaqa kannatetti siif Rabbiin hisaabuu habbaa 17 qabadheetiin dhufe. Inshaallah hordofaa mee. Isaan keessaa ka duraa du'aa'iidha. Yoo ati du'aa'ii namaaf goote, namni tokko du'aa'ii naaf godhi siin je'e ati gooteef, haadha, abbaa, firaa, aalii, ollaa hundaaf goote, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka nama sadaqattetti siif hisaaba. Ilma namaa Islaama hundaaf yoo goote hoo hedduu akka nama hedduu sadaqattetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba. Ka lammaffaa inshaallah gorsa. Nama gorsuu, hamtuurraa qabuu, toltuutti nama gorsuu, waan nama sani isa miidhurraa qabuu, waan nama saniif isa faayidaa hin qabne yookiin namni sun booda itti sheenaawu inni gizee inni seene gorsiteeti wanni kun obboleessa kiyya siif gaarii miti, siif bareedaa miti jettee gizee qabdee akka nama sadaqattetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba. Ka sadaffaa nama barsiisuu. Ammaasis waan hamaan kuni hama jettee nama barsiista, waan toltuun kuni toltuudha jetteeti nama barsiista. Gizee ati nama waanuma kheyrii hunda barsiiste akka nama sadaqattetti. Qur'aana yoo barsiistetti akka nama sadaqatteetti. Afraffaa namaa seequu, kofluu, gammaduu. Fuula kee ibsitee obboleessa keetaaf, obboleessa keetiif, obboleettii teetiif. Gizee akkasitti namaa sayxee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka nama sadaqattetti sii hisaaba. Shanaffaa nama gargaaruu, gargaarsa humnaan, yaadaan. Nam tokko meeshaa fuutee fi bakka inni fedhu geessuu. Namni tokko gizee rakkate yaadaan gizee rakkate isa gargaaruu, gizee ati nama gargaarte akka nama sadaqattetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba. Jahaffaa tarbiyaa ilmoo kee karaa bareedaatti, karaa kabajaatti guddisuu, waan bareedaa barsiistee hamtuurraan qizee qabde akka nama sadaqattetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba. Torbaffaa namaaf kennuuf sa'aatee yeroo tee namaaf kennuu. Ummaa teetiif kennituu, abbaa keetiif kennituu, saahibaa kennituu, nama si dhiyaatuu fi miskiina kaaniifis gizee kennitee sa'aa tee yeroo tee yeroo ati jaalattu gizee ati feetu san namaaf gizee kennitee akka nama sadaqatteetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba. Saddeettaffaa Oobsuu, namaaf oobsuu, namni gizee waa haajame itti oobsuu, yoo si jarjaree waa godhe akkasumaanuu isaaf oobsuu, gizee ati namaaf oobsite Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka nama sadaqattetti sii hisaaba. Sagalaffaa nama yaadachiisuu, gorsa akka adda addaa ka akka amma godhu jirru kana nama yaadachiisuu yookiin reefu gorsa jennee kuni gorsaas ni taha, yaadachiisuus ni taha. Inshaallah nama kana hamtuu kuni hamtuu jettee yaadachiistee yookiin ammoo salaata sagannaa koottu, da'awaa jiraatu kuni dhaggeeffanna, mee arraan tana koottu quraana qaraana jettee obboleessa kee obboleettii tee gibee yaadachiistee akka nama sadaqattetti Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif hisaaba. 10ffaa dalagaa hamtuu irraa fagaachuu. Dalagaa fofokkottuu Rabbiin jibbuu, dalagaa sheyxaanaa ajooytuu fofokkottuu san ni beeynaami, san irraa gizee if qabde akka nama sadaqatteetti wallaahi. Haasawa suuta haasawuu, haasawa qabbanaawaa, haasawa bareedaa ka kabajaa qabu gizee haasoyte, haasawa mimmi'aawaa gizee haasoyte akka nama sadaqatteetti. Akka nama Sadaqaa kannetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba. 12ffaa, 11 jennee, 12ffaa, namaaf araaramu. Ilma namaa kanaaf araaramu. Namni gizee araarama dhufee si gaafate isaaf araaramu, isaaf irra darbuu, akka nama sadaqattetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba. 13ffaa, kabajaa. Kabajaa nama sirra xiqqaas kabajuudhaan kabajaa namaaf kanni. Nama sirra guddaatiis kabaji. Akkamitti tolta? Gizee ati nam tokko kabajjee namni tokkoos si kabajaa. Inshaallah yoo nama kabajjee akka nama sadaqattetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba. 14ffaa, namaaf gammaduu. Namaaf hinaafuu dhabuu. Namni waan qabu, waan arkate, waan Rabbiin isaaf kanne irratti isaaf gammadi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka nama sadaqattetti siif hisaaba. Amma 15ffaa, dhukkubsataa ziyaaruu. Dhukkubsataa deemtee hospitaala tahuu, mana tahuu, bakka inni jirutti dheyxee isa ziyaaruun, isa gaafachuun akka nama sadaqattetti hisaaba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Akkamitti tola? 16ffaa, haadha manaatiif nyaata afaan kaayuu. Akkamitti tola? Yookiin abbaan manaa haadha manaatiif nyaata afaan kaaya. Gizee san akka nama sadaqattetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba. 17ffaa, kamaayyii jechuun inshaallah. Karaarraa dhagaa guuruu, waan hamaa qoree, muka, waan nama miidha musbaara gizee agarte karaarraa fuudhii meeysi. Akka nama sadaqatteetti khayrii dalagatta. Laal, karaa kana namni hin deemu, dhagaan kun haa taa'u hin jehin. Karaa gizee yoo namni hin deemne beeyladaa deema, bineensaa deema. Isaanis itti gufachuu ni mala, itti kufuu ni mala. Ajaa'iba! Nama qofaafii miti sadaqaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif kennu, bineensaafirraa beeyladaas. Kanaafuu inshaallah yoo karaa irratti waa agarte fuudhiitii karaarraa meeysi, akka nama sadaqatteetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hisaaba inshaallah. Sadaqaan horii yookiin maallaqa qofaa miti, ka kanneen warra amma jenneen kana inshaallah itti haa fayyadamnu. Warra dhaggeeffatee itti fayyadame Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu inshaallah. Sheerii fi obboleeyyan keenya kaan bira geessuu akka hin daganne asumarratti raawwanna. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.